Hi everyone, welcome to my channel. This logic and the critical thinking for French student. Chapter 5 says that fallacy. In this video, we try to see part 1 of chapter 5. Part 1 says that a fallacy of relevance. Let us see what is fallacy first of all. Then pass to the first part of this chapter. As introduction, fallacy is generally defined as deficiency or logical problem that occurs in an argument various reasons for various reasons other than merely false premises. Command sin injechuudhaaf yaadi kun logic and the critical thinking barattoota fireshiitiif qophaa'e dhiyaatedha. Chapter 5 in isaadha faalaasiija. Faalaasiin mata duree paartiilee adda addaa qoqqoonni isiniif dhiyeessana. Paartii jalqaba viidiyoo kana keessatti isiniif dhiyeessuudhaaf qabadhe dhiyaadeera. Paartiin kun gaa faalaasii of riliivaansii jaa. Faalaasii of riliivaansiin kun eenyufaa akka tana waliin laallaa. Mee jalqaba irratti seensi isaadha faalaasii jechuun maal akka ta'e waliin laallaa. Akkumaan jechuudhaaf yaade faalaasii jechuun gabaabumattuu rakkoo yookaan hanqina logical problem yookaan rakkoo logikii tokko kan qabu. Zaa tokko in argumentii tokko keessatti yeroo jalqaba duraan gaa viidiyoo chaapter 2 san argumentii maal akka ta'e waliin laaluudhaaf yaalnee turre. Sababoota adda addaatiif argumentiin tokko logical problemii gaafa godhatu jechuudha. False premisii irraa adda kan ta'e jechuudha. False premisii qofa osoo hin taane rakkoo logical problemiin gaafa jiraatu jechuudha. The word fallacy is general term that refers to logical defect or flaw or fault that certain argument exhibits in its structural and arrangement or reasoning process or in the content of its statement used as a premise or a conclusion for various reasons other than merely premise jechuudha. Gabaabumattu faalaasii jechuun gaafa argumentiin tokko conclusioniin isaatii fi premisiin isaadha kan wal dhabute jechuudha. Both in psychological and logical jechuudha. More of the fallacy is focused on logical problem rather than merely psychological problem yookaan deficiency isaadha jechuudha. Kan suuta jennee gaafa keessa galan psychological problemii caalaa faalaasii waan inni irratti xiyyeeffatu logical problemii argumentii tokko keessatti argamanii jechuudha. In general it is a violation of standard of argumentative rules or criteria. Akkuma boqonnaa afur keessatti dubbistanii dhuftan ambiidiyoodhaan illee isiniif dhiyeessuu baadhu dubbistan jeeyyaadha. Chaapter 4 keessatti maaltu jira? Rule of good argument jira jechuudha. Rule of good argument san kan cabsu yoo ta'e argumentiin tokko rule of good argument sun kan cabu yoo ta'e argumentii san keessatti faalaasii jira jechuudha. Depending on the kind of problem or defect they contain, the problem or defect that makes them fallacious, argument may commit either formal and informal fallacy. Generally, we can divide or categorize fallacy into two categories. Maalechuu barbaaditi wantoota akkaataa isaan itti commit godhansa rakkoo isaan argumentiin tokko qabaachuu danda'u irra dhaabbanne argumentiin tokko faalaasiin isaadha formal faalaasiidha yookaan informal faalaasiidha jennee faalaasii bakka lama qooduu dandeenya jechuudha. Faalaasii committed due to structural defect of an argument is known as formal faalaasii jama jechuudha. Sababa istiraakchariitiif jechuudha. Akkuma A all A is B, all C is B, then all A is C kan jenne sana sababa istiraakchariitiif jecha. Sababa istiraakchariitiif jecha qofa kan jiru yoo ta'e that is known as formal faalaasii jechuudha. Yookaan invalid argumentii hundinuu formal faalaasii jala irra madaman jechuudha. Even baalii dillee ta'anii gaafa isaan faalaasiin isaaniidha commit godhanni jira. Because problem that causes them in structural defect, formal faalaasi may be identified through mere inspection of forms or structure of an argument. Formal faalaasiin kun akkaataan ittiin faalaasi jira jennee itti hubachuu dandeenyu structure isaanii qofa laaluudhaan jechuudha. Just as we try to show in the previous video of chapter 2. Simply you can and identify the formal fallacy or existence of formal fallacy just by mere inspect of form or structure of an argument is as an lalikofa and identify the formal fallacy are found only in deductive argument that have identifiable forms such as category
calls syllogism, disjunctive syllogism, and hypothetical syllogism. Isan kan echu formal fallacy baye iru baye kan isano yon kan iru nduma ko mulochu dendan deductive argument ke setti yechu da especially kan isam mulatan categorical syllogism all nen one genisan disjunctive syllogism either or worri genisan ifi akasmat le hypothetical syllogism je lejti unkan if this then this is this. If this is then this is this. Jenny can cook on this and hypothetical syllogism. Jelati, cook on the money. Yet to the revival formal fallacy da deductive uncan deductive argument. The following categorical syllogism contains formal fallacy. Yeah, all tigers are animals. Okay, all mammals are also animals. Therefore, all tigers are mammal. I'm a Kenya one to one psychologically, maybe true than to than that. All true premise kaba all tigers are animals then that is true all mammals are animals it is also true but therefore all tigers are mammals this is also true but there is structural deficiency in that structurally all tigers are mammals when you need to conclude the logoni when you need to da banne conclude godu dendenye premises duro no kan me kan da banne techo the premises duro no kan me kon all tigers are animals yeah that is true all tigers are animals or mammals are animals therefore all tigers are mammals as you can see here there is no connection there is no structural connection between tigers and mammals rather there is there may be psychological there may be a connection as we try to infer from our given premise and the conclusion. Just you can see all tigers are animals. That is okay. All mammals are animals. There is no connection between mammals and animals. Therefore, all tigers are mammals. Therefore, you can say this is formal fallacy kabe chu den nya chu big malif yenni structure iredabate yo lali chu da mafakenya afgabu matu mal jenni yakanu namni maqan abdi saundi ordofa manta kristiyanati ajannu namni maqan abdi san namni maqan abdi sa jamu undi mantan an ordofa manta kristiyanati ajannu fakenya namni maqan abdi sa jam ordofa amanta kristiyanati mucan obbo abalu unkan mucana buabalu ordofa amanta kristianati yonkan mucano bu gammachisa mucano bu gammachisa malajenu mucano bu gammachisa ordofa amanta kristianati kanafu mucano bu mucan obu gammachisa da ordofa amanta kristianati amma kanati wantijinu bochu qabden namni maqan abdi saundi namni maqan abdi saundi aman ordofa amanta kristianati jen geru mucan obo gammachi sada unkan ilmi obo gammachi sada ordofa amanta kristianati kanafu abdi sanis ordofa amanta kristianati amma wanti asit there is no justification in structurally wanti dugate sunin juru yechuda yechun structurally sa kana dredemni ugalalu yechuda wanti asirratti nuti gaskudu dandeenyu amma fakkeenyaaf qerreensi hundinu beeylada yookaan bineensota jalarra madamani qerreensonni hundinu bineensota jalarra madamani hoosiftonni hundinu akkasuma bineensota kanaafu qerreensonni hundinu hoosiftoota dhugaadha jechichi gisee ilaalu dhugaadha garuummoo istiraakcharaalii akkaataan isaan ittiin nuu kannaman kun sirrii miti jechuudha istiraakchariin isaaniidha sirrii miti isaan kana faalaasii akka isaan faalaasiin taane gaafa godhuu barbaanne maal goona all tigers are animals okay that is good one premises all animals are mammals haa jennu all tigers are animals all mammals sorry all tigers are animals all animals are mammals therefore all tigers are mammals oso kasi yenem fallacy miti jechul
ፓላሲቶ እንደው ማሊቭ የነን ስትራክቸር የነሳዳ በፈዝሪን ታይላል ዋን ቲዝ ኢንዲቱ በቹ ካፕ ኦል ታይገርስ አር አኒማልስ የነ ዳት ኢዝ ጉድ ኦል አኒማልስ አር ማማልስ ዮጀን ይላል ኦል አኒማልስ አር ማማልስ ዮጀን ዜርፎር ኦል ታይገርስ አር ማማልስ ዴር ኢዝ ኖ ፓላሲ አዚዝ በት ኦል ታይገርስ አር አኒማልስ የነ ኦል ታይገርስ አር አኒማልስ ኦል ማማልስ አር ኦልሶ አኒማልስ ዜርፎር ኦል ታይገርስ አር ማማልስ This is a completely consist formal fallacy which we can identify by a mere inspection of its structure jechuda kana fokasitu batanja isan kare bilala demo all arb okay all crb therefore all arc kana fu isan kana kana da kun yero baye malte da fallacy da yenna ni jechuda malif yenna ni structure isan asri miti wante all arb yen all cr also a bika kana te therefore all cra so yenni that is exactly there is no fallacy to the nigeru mo kamasanta ajiran kanat there is no connection between c and a yechuda connection in c if a jiddu jiddu yechuda kanafu isana kanada kun sirrimiti fallacy da formal fallacy kabani yechuni dende isani tiana nimmo informal fallacy yamudan kodamani An informal fallacy, on the other hand, is a fallacy which committed due to defect in very context of content of the argument other than it in its structure or form. Structure is kofano sontani psychologically te logically le gizilalle wantisun argumentin rakko qaban kan garte structure is kofalalle ubachu ndendin yichura isana kasisunimo informal fallacy yan because they have ability to hide their true argumentative forms in Informal fallacy cannot be identified through mere inspection of form or structure of an argument. Structure argumenti to koko falalu dan wanta san nuti wanti adda bafan njuru yechuda. Fallacy nijira njuru yechun dandi yechuda. Malifi structure redabre wanti ni high difficult dandu njuru wanti. Only detailed analysis to be applied on the content of an argument can reveal source of trouble. Trouble wankana wanti surriti adda basu dandu malida. kana pelait tirto tendo wanta zen su da yenni sorci da sa yuni bitir dalle ni yechu informal fallacy ni mo bika gurguddu mi ka kodamani gilqabaratti fallacy of relevance jamudan be kamani ni tiano fallacy of weak induction da fallacy of perception jamudan inni afrafani mo fallacy of ambiguity da inni shanaffa fini dumwa tumura da mo fallacy of grammatical analogy jam video rantana ke setti akuman jele qabe sini jechu daf yade kanuti qacce sini lalu fallacy of relevancy kan jo kana jechu da fallacy of relevancy chun have logical irrelevant but psychologically relevant premises of to conclusion jechu da psychologically ga falalti wanti sun sirri dagaru logically irrelevant qaba jechu da don't forget to subscribe our channel this is KLTube KLTV channel akisani yaw kirafa yedemtan jeyada baye edinya kanafa baye irakarafa yedemna jirten comment irati yadoni sina barresa jirten du nagar garajira like godun kisani lena kasma contribution edu nafkoda jira akasma mo baye nu jejjebe sajirten wordi jollena jejjebe sajirten gutmat imakan kisan baye wantef garanama dibseni ol akas comment yorna barrefa matre baye kisani edun singalatun fada sakasma tilemo amalle subscribe godu indegetina worri yade qabden yade kisen nga like gochum modra indegetina sinin jecha akka yade kisen erit bayen kisen tedib tokon tokon kisen igutu ndenna goru re bayen kisen chapter 5 hinu igeli lan jecha turzeni yaw chapter 5 ikana kuno video kana kisetti akuman jil qabu daf yade fallacy of relevance la laicho darantana fallacy of relevancy in kanjenni ga kumare fu jennisan premise logically irrelevant to conclusion but psychologically premises is relevant to conclusion jitu da asitti logically bitun bi one sense u ta jenni tin talle su ta jenni bi fa logically in kanjela de mnu ta de irrelevant de chu ragan de isunu fi one duty claim go chu barbani one duty ga te mormu barbani sun walin bitu jitu logically ga falale psychologically mo wanti sun well qabachu denda relevant to denda conclusion does not follow the premise logically yechuda gafa
wanti nuti dhiyeessuu barbaanne tokkoo fi ragaan nuti waan san deeggarru ragaan waan nuti waan saniin deeggarru baay'een isaaniidha wal dhabaa jechuudha. Loojikaalii riliivantiidha jechuudha. Unlike your argument in fallacy of relevance emotional appeal. Kana jechuun maal jechuudha? Good argument miti jechuudha wanti inni contain godhu. Maaliifi fallacy of relevance emotionalidha jechuudha wanti inni irratti hundaa'u. Rather than being logical, it is being emotional. Emotional appeal to them can. Miran guta mwa miran guta me relevance in kun. Palace of relevance in kajan kun. Argumentite kamiti. Can logically supported the usontane. Can emotionally supported them kan. Can miran guta me chuda. Namito ko miran guta me gafa. Once and these are true. Hence, connection between premise and the connection is emotional. Well, kabatun yechun hariron raganu tidi isu nusani fi one to neti murmu berbani umkan one tidi isu berbani san. Malida one to mira wada mira anka guta mi yechula. It includes fallacy of the first one is appeal to force. It employ three jechuudha. Kun isaan kun maal godhanii sodaa dhiyeessuudhaanii tokko tokko laalla yaa ammantoon overview laala. Appeal to pity yookaan wanta naasifachiisuudhaan jechuun yookaan yookaan isin hin jiru rifachiisifachiisuudhaan nama tokko gara isaadha jiifachuu yookaan akka loqodasitti gara jiifachuu yookaan gara laafifachuudhaan jechuudha. Appeal to pity jechuun appeal to people jechuun immoo maal jechuun manipulate desire of many people jechuudha. Isaan kun immoo appeal to people jechuun namoota jechuudha. Namoota sababa namoota fedhii namootaati yoo jalqabsiisu jechuudha argumentii tokko. Isaan kun bandaawagan jechuun immoo hammatamummaa jechuudha. Namoota baay'ee keessatti akka ta'e hammatamtu fakkeenyaaf amma yaa tokko tokkoon ilaalla waan ta'eef maajoritii choosii namoota filannoo namoota baay'eedha. Vaanitii seeleebriitii yookaan paabliikii jaallatamu beekamuu jechuudha. Jechuun wabeeffannaa beekamuu jechuudha afaan Oromoo daakireetilee gizee beekamu. Snoobarii kan jennuun kun immoo filatamuudha jechuudha. Yookaan wanta tokkorraa hawaasa wanti tokkorraa adda ta'u jechuudha. Isaan kana akkamitti immoo akka komiit godhan tokko tokko ilaalla. Faalaasii of riliivansiin inni afraffaadha immoo ageenest parsaniidha. Against person in konifu bakka sadii qodama ad hominem abusive ad hominem circumstantial ad hominem turkiyo kanjo akkasi qodamani bakka sadii kan qodamani against person kan jennu kuni inni shanafan immo accidentida accident mani misapplication of great general rule to specific case jechuda isan kanas tokko tokko lalla straw man distortion of original argument jechuun immoo kun boreessuu jechuudha. Waan jalqaba namni tokko dhiyeessee tokko boreessitee kamataa keessatti irraa develop jechuudha. Tokko tokko laallaa isaan kanaas missing the point jechuun isaan kun immoo conclusion misses logical evidence of premises jechuudha. Wanti silaa ati mormuu barbaaddee fi wanti silaa agartee ati waan mormitu sun hin deeggartu ragaawwan sun lamaan baay'ee wal dhabaa jechuudha. Inni saddeettaffaa fi inni dhumaa immoo kan fallacy of relevance jedha ramadamu. Redirin kun kan diverting attention of toward new issue jechuudha. Diverting attention of listener jechuudha. Waan uummata namas dhageeffatu san attention namas dhageeffatudha san yookaan listener yookaan raayidariidha san maal gochuu jechuudha. Namas dhageeffatu yookaan listener yookaan riidariidha san maal gochuu diverti gochuu jechuudha. Waan biratti diverti gaafa goonu jechuudha. Meeshaan kan hundaa'u tokko tokkoon alaallu. Isin immoo chaanala kana subscribe gochuu hin dagatina. Isin hin jaa. Inni jalqaba irratti fallacy of relevance keessaa inni jalqaba irratti argachuu dandeenyu appeal to force yookaan stick fallacy kan jennu kana jechuudha. Argue process conclusion by employing traits on listener or reader jechuudha. Kana jechuun conclusioniin wanti ati mormitu sun maal godha mormii tokko dhiyeessita fakkeenyaaf ati mormiitti dhiyeessitu sun kan waan namni akkasii fudhatu barbaadu tokko jira argumentii kan jennu suni yaada kana kan dhiyeessu argiyoo jamaa inni kun conclusioniin inni dhiyeessu kan yaadni walqabatti inni dhiyeessu ragaa waan saniitii wajjin maal hin ta'u waliin qabatu jechuudha. Maaliifi ragaan inni walqabatu sun humna irratti hundaa fiizikaal ekspidisitii fi saayikoolojikaal isiin ajjeessaa yoo kana godhuu baatte isiin ajjeessaa kanaaf akkan ajjeefamne bate waan akkanaa kana raawwachuu qabdaa jenii sodaa nama keessatti uumuudhaan wanta tokko namni tokko dirqamaan akka fudhatu gaafati nama rakkaniitu jechuudha. Treat is logically relevant to conclusion jechuudha. Ammati wanti sodaa natti dhama irra dheessitu sun conclusionii keetii wajjin waliin qabatu jechuudha. Amma fakkeenyaaf fudhanni Mr. Kabbadaa have accused Mr. Kabbadaa you have accused me of fraud and embezzlement. You have to drop the charge you feel against me. You have to remember that I am your ex-boss. I will
torch you both you I will torch both you and your family members if you do not drop your case go it amma kana mal jini namini to kodufe Mr. Kabadalan ati nahimatte himata hannafi qabeenye mutuma bikantane tiqisasa sawjon nahimatte jirta wanta kana dikallatti dan gatu qabda isu qabda malifi yo kana gochu batimmo ni yadechu qabda akana nogna ke durani ta turi ni yadetta sifi mati ke undesani da isinin gata yon kan isinin fita isinin rashana yoni fi wan kana gochu bat kanafu ati wanti ti godu qabdu wan san disu qabda du arrive bararu sifi mati ke ti du arra bararu da ati wan san disu qabda jedi namichu kun wanti silani disu berbadi akka Mr. Kabadan himanna israbani kana disu kanafu disi jin himanna sana ka disu fimo mal gode sodadan dosi se yechu isana kana kun fallacy of appeal to pity yenun kan fallacy of stick jenne premisini sanida the full of treat un kan so that dan kan guta menjechu ragali ni sanida wanto takasiti fallacy of stick jenun san kana chur initianu mo appeal to pity da appeal to pity support conclusion merely by evoking pity in one's audience yechu kan yechu ni mo namato ko kaiseti mire gara la fifanna yun kan mire namni sun akka mi nam sanida gamu tasiste wantoko galmangachu yechula if argue succeed in evoking strong feelings or pity the listener may decide to accept conclusion whether it without logical evidence namni toko gafa garasi lafi fate ati malgota kwansan kallati male geran ke lafate jira logically lalto yechula malefi emotionally gutam te jirta wante fakenya the leadership position in department of accounting should be given to Mr. Omar Abdullah. Omar has 6 hungry children to feed and his wife desperately needs an operation to save her eyesight. Kane chuma chuda nami to koma fakenya bube department heading department accounting da malgochu qaba leadership positioning gertis la bikin nami to kobulchu qabu edison bin kantou qabu Mr. Omar Abdullahi malifi Omar kun jolle jaha qaba nami san soru kanafu min yoni fi garte headship te position isani rayo kan qabatu te malkoda min dani sani develop da muzi ni sani develop ni develop e chuda kanafu jolle jaha kan soru qaba hati mane isallenimmo yale bak ekseni yalu kan ija qabdi kanafu isi season safe godu dafi kanafu yala mu qabdi kanafu namichu kun mallayni sa dabalu bi qaba amma wanti si wani dab wanti dubatamu warbade headship positioning kun enyuf kanamu qabada Mr. Omar if kanamu qabada Mr. Omar if akka kanamu ragan namichu kun di isimali Mr. Omar kun jolle jaha kan ne soru fi hada manasada kan gargar sabar baddu san qabaju sate chu ragan di ade fi wanti asir raga kan ra hordofu mun kan galmagamu warbade bayo link abatu yechuda garara fe fechuda ni onkan appeal to pity kan jenni sendetti unda yechuda don't forget to subscribe our channel this is KLTube the third and the very interesting fallacy of relevance is appeal to pity da appeal to people yechuda appeal to people yechun natural everyone wants to be accepted loved and esteemed by others umumu manu namni kamiyu namam ndoberati malta uda fedi qaba fudata markechu da jalata muda fakasumati lemo kabajemu da malqaba fedi gudda qaba however the problem lia on how to secure this design rakonjir tu guddon garu akamiti malkana secure ko du dandenya akanjou nechu da akatinti security gochu dandenyu lechu da kanafu committed when an arguer draw conclusion by manipulating the desire of people using different techniques lechu da isan kanechu gafa garti namni wansan diyesu jurusun fedi namuta bayi kana rafayedeme wanto ko diyesu warbadu yechu da fedi namuta san kiseti imkan desire ti qabdu tokko ja fakenya fati jalatamu da fedi qabda jenno akati jalatamtu wanto ko gode wankana yogo tini jalatamta wankana yogo timmo namakisi tammatamta wankana yogo timmo ni fedi filetamta jami fedi namakisi jurusun fedi umama namni qabusan gafa namni tokko akka galmangatuf ko argument dey situ yechuda arguers illogically attempt to exploit as a desire emotion
of people for some private motives. Fedin isada imu wanti chidu bachiru fedin fedi birati. Garu fedi san namichu kun fedi sirra jiru evi yarkaka busan galamanga chulaf. Fedi keisa keitisan claims yugo da chula. If you want to remember of the group, accept. Atima fakinyaba akka misensa wantoko to uberbade. Wantoko akka. Wansan akka luga fura chuka. Dama fakinyaba uganu. Akka fakinyati afudanu. Ati oromo to uberbade sinja ma fakinyaba. Namni toko gafa. Mana ufata toko bani. Mana ufata san batala bani. Malgoda metal mana ufata sana benin ufata sada kana promote guru daf yunkan akka uraka cello bitamuf malgoda ada wanka noyogote akka ada romote akka romote lakamu berbadi ufata kana ufachu qabda jechuna tima fakenya maybe romote tawuzu denisa taw dabuz denisa garu mu ufata sana ufatte fintatu taw ufatu dab defis ini fotte vitata foto dab definitato miti kanafu wanto ko kadu gayo fudatte akka misenso to ko nilalamta wanto ko ujetti wan kana kadu gatti fudatte wan kana mo ati wan misenso kana kaisa ni filatamta je kan dei su da appeal to people kan jinnun kuni isan kun kara laman di achu dandan direct approach fi indirect approach je mudan bi falaman di achu dandani argue address large group of people excites emotion and intuition to of course to win acceptance for his or her conclusion nemi tokko wan if ide isu tokko retti fudata magga namota baye khana khase na khakhum sana namota baye khana khise if fudata mfudo argachi yo berbade direct project ama fakinya nemi tokko yo lafake wa akkan mantas betela lafake wan tokko dubate hawasa balla bira bekamti argachi yo berbade yechuda dubbi sana retti yo bekamti argachi yo berbade directly mob mentality sam kakhasu da chuda yani nijo yada nam bira hunda bira fuda tama qabu jito ko khase if fuda tama argachu da chuda direct approaching kun if directly if fuda tama argachu da individuals in audience want to share the excitement and find themselves accepting the number of conclusion with ever increasing fervor usually employed by speaker propagandist and the politician namot isan kun kabayi fudatama direct approaching kun katifa yedam activist ota dadda datin fudatamu danda namot wanto ko propagandist ichun yaw namo wanto ko lelistota party to ko do danda lelistota wanto to ko baka nijrami one theory to ko do danda ni akasumat li namot siyasatin yiro baye direct approaching kun ifayedama itifayedama ne chuda falasi kanati inni tiyanu mo indirect approach ido argue appeal not to crowd as a whole but individual separate you have the relationship to the crowd kanechu ma chula wanini barbadu wantini akke jo barbadu namota bahyi sanka khase mo mentality miti wanini barbadu wechun mire namunda khase ifi fudata margachu sontani wantini barbadu wantoni inni diisun fakinya namota ufata diisan unkan advertiser uta yunkan namota basis de sampai ofratte used by industry to advertise their product mensali sani omisha sani bixi fechulaf advertise gafa godon gafa promote godan falasi kana fayeda manjechu do using emotively charged terminology yechun wan fedi mira yechu ta fe mira namatu qanit fayeda man yechu da isan kuni capability to attract people toward the product or issue their three varieties appeal to bandwagon appeal to vanity appeal to snobbery jamudan indirect approaching kun bika gurguddo sadan kana qodamaachu let us see one by one every one of it appeal to bandwagon kajennun directly gafe yekino mal jechuda sababis yumkan wobifna hammatamumma yechuda wan to ko kisati kati hammatam ka barbadutaate sababii fanna yunkan wobii fanna hammatamumma jamudan bikama commonly appeals to desire of individual to consider as a part of group or committee which is they are living one thousand to kotikeesi jira to kotikeesi akka hawasaniti party yunkan misin hawasaniti udaf one thousand baldan suniti amanu san fudachu qabda ajani warasiti asawenye chuda fakinya nga falal lisiriti sigala community or group share some common values and the norms hawasni kunundinu
maal waan komuniitii tokko vaaliyuu fi safuu fi hawaasa waan komuniitii tokko sheer godhanii hence every individual is expected to manifest group conformity to those shared values. Wanta garee namoonni nama waliin qooddatan kana safuu fi amaleeffannaa hawaasni waliin qooddatu kana maal godhuu jechuudha kanatti kana fudhachuu qabda jechuudha. Waan safuu fi amaleeffannaa hawaasni qabu kanaa wajjin argumentii connect godhee ati waan san akkati fudhattu akka hawaasa saniin lakkaa'uma fakkeenyaaf akka harree fuusin hinjiisan ati akka Oromoo tokkotti yoo waan kana kana goote waan kana gochuu qabdaa akka Oromootti kan lakkaa'uu dandeessu waan akkana akkanaa yoo gooteedhaa yoo waan kana akka dhugatti amantee jee konkuluzhinii mataasaadhaa namni tokko fedhii dhuunfaasaadhaa gaafa manifesti kan godhu taate faalaasii jennaan jechuudha isaan akkasiisun. Amma fakkeenyaaf the majority of people in Ethiopia accept the opinion that child circumcision dhagna qabaachuudhaa is right thing to do. Thus, you also should accept that child circumcision is right to do thing. Ati immoo fakkeenyaaf namni kun maal sitti himuu barbaade dhagna qabaan daa'immaniidha akka waan sirrii ta'an si amansiisuu barbaade jechuudha. Garuummoo si amansiisuudhaaf kompiriimeesiisiin inni dhiyeesse maali yookaan ragaan inni dhiyeesse maali uummanni Itoophiyaan harki bal'aan isaaniidha. Yaada daa'imman ikkitannaan daa'immaniidha sirriidha jenii amanan waan ta'eef atiis maal godhuu qabdaa akka Itoophiyaan lakkaa'amuu barbaadde ikkitannaan daa'immanii yookaan dhagna qabaan daa'immanii kun akka waan sirrii ta'eef fudhachuu qabdaa jee gaafa namni tokko konkuluzhinii mataasaadhaa pirimisii jiru tokko dhaabbate gaafa dhiyeessuu barbaade ati maal gootaa faalaasiidhaa jettaan jechuu gabaabumattu loojikaal nama loojikii yoo taate saayikoolojikaalii yoo laalle immoo wanti kun meebii riiliivanti ta'uu danda'a. But when if we are a logical person that is completely it exists within faalaasi jechuudha. In advertising the issue of intentionally attached with the majority section of society and the others are argued to follow the decision of majority. Kana jechuun maal jechuudha? Fedhii nama baay'ee kan ta'e fedhii Ameerikaanotaa kan ta'e isin jaamma fakkeenyaaf fedhii Ameerikaanotaa kan ta'e Adidaas uffadhu. Adidaas fedhii Ameerikaanota bal'aati isin jaa. Atiis akka Ameerikaa sanitti lakkaa'uudhaaf maal gootaa? Then you start to wearing the Adidaas brand shoes or jacket something trousers ta'uu danda'a jechuudha. Yaa isaan kana jechuudha akkati hawaasa bal'aa san keessa akka tokko taatettiif lakkaa'u yoo barbaadde konkuluzhinii namni sun sii dhiyeessu san wanta argumentii namni sun sii dhiyeessu san fudhachuu qabda yaada jiru baandaawwan jechuun. Appeal to vanity kan jennuun immoo wabeeffannaa beekamummaa jechuudha. Wabeeffannaa beekamummaadha jechuudha. Yookaan nama beekamaa tokko nama tokko jechuudha. Asitti baandaawwaniin nama baay'ee fayyadama majority of people fayyadama jechuudha. Appeal to vanity kan jennuun argue associated the product with someone who is admired. Kana jechuun nama akka malee jaallatamu tokko nama akka malee admired nama akka malee ajaa'ibsiifamu tokko wajjin maal gochuu jechuudha pirodaaktii isaaniidha walitti connect gochuu jechuudha jechuudha isaan kuni. Claim if you use product which is used by someone who respected by the people you will be respected too. Ati immoo fakkeenyaaf nama akka malee nama waan namni akka malee kabajamu godhu tokko yoo goote. Atiis akkuma nama sanii kabajamtaa jee faalaasii gaafa sirriitti hojjetu jechuudha. Fakkeenyaaf asitti immoo BBC shows a famous footballer Messi wearing Adidas shoe and says that wear this fashion shoe a shoe which is worn only by few respected celebrities Adidas shoe. Sinja maal jechuu barbaadeeti BBC'n achirratti Messi kan agarsiise uffata kophee Adidas gaafa inni uffate agarsiise. Kanaafuu atiis akka meesii sanii kabajamtee jaalatamummaa yoo argachuu barbaadde yookaan beekamtii yoo argachuu barbaadde atiis kophee Adidaas uffadhu. Meesiin waan inni itti jaalatameef there is another thing waan inni itti jaalatameef feemositti ta'eefii danda'e sababa futbolarii ta'eefii jechuudha. Kanaafu sababii maal uffateefii miti sababii Adidaas uffateefii miti garuummoo. Namichi maal siin jechuu jira atiis Adidaas uffadhu. Konkuluzhiniin isaa kana jechuudha. Atiis akka meesitti faamasii ta'uu barbaadde kophee Adidaasii yookaan uffata Adidaasii uffadhu siin jechuu barbaade jechuudha. Kanaafu kompiliitilii maal jechuun ni qabdaa ati faalaasiidha jechuun ni qabdaa jechuudha. Appeal to vanity kan jennuun nama dhuunfaadhaatii wajjin nama gartee akka malee beekamaa tokko wajjin dubbii dubbatan san wal qabsiisu jechuudha. Inni sadaffaan appeal to people jala inni sadaffaan immoo appeal to snobbery jedhamuudhaan kan jiru. Snobbery kan jennuun immoo filatamummaadha.
filatamummaadha. Arguably associated with the person who have say socialist at higher appeal to vanity. Amma kana jechuun maal jechuudha? If you want to be a member of selected few, you should accept it XYZ. Kana jechuun maal jechuudha? Amma fakkeenya wantoota abbootiin amantaadha safara ganda keessatti godhan baay'ee isaaniidha akkati gootu barbaadanii. Kanaafuu atiis akka abbootii amantaa sanitti yoo filatamtii akkasii yoo jaalatamu barbaadde waan kana godhi siin jedhe. Si jammas jalqabumaa bu'uuruma sarraa kaa'ee appeal to people jechuudha. Fedhii miira namaatii fi konkuluushinii yookaan argumentii wal qabsiisudha. Hojiin bal'aanaas jiru. Appeal to is nobody jechuun bakka namni tokko filatamee filatamummaa nama saniiti jechuudha. Appeal to vanity immoo beekamtiidha wajjin wal qabata jechuudha. Fakkeenyaaf amma appeal to is nobody kan jenneen kana namni tokko qulqulloonni magaalaa kanaa irra baay'een isaanii foon diimina nyaatan. Atiis akka qulqulloota san keessa tokko ta'uu barbaadde foon diimina nyaadhu siin jechuu danda'a jechuudha. Qulqulloota magaalaa kanaa yuuna jechuun bakka asitti wanti itti agartu filatamummaa jechuudha. There is a special status for that member. There is selected attention for that member or for that position jechuudha. Kanaafuu appeal to bandaa ogan jechuun uummata bal'aa jechuudha. Hawaasa bal'aa akka meembarii tokkottiif lakkaa yoo barbaadde waan namni sun siin jedhu jechuudha. Appeal to vanity jechuun immoo nama waan namni beekamaan tokko godhee gootee atiis akka nama beekamaa sanii ta'uu jechuu barbaaddeeti. Appeal to is nobody gaafa jennu immoo nama filatame muraasa jechuun hawaasa keessatti istaatasii kilaasii jira. Hawaasa keessatti amma fakkeenyaa fi bootii qabeenyaa jechuu danda'anii, bootii amantaa jechuu danda'anii, maybe hojjettoota mootummaa jechuu danda'anii jechuudha. Isaan kana is nobody jechuun immoo hawaasa keessa nama beekamtii qabu tokko nama filatame tokko jechuudha. Isaan kan immoo appeal to is nobody jedhama. Inni afuraffaan immoo against argument against person jechuudha. Jamuudhaan fallacy of relevancy keessaa inni afuraffaan isa kana normally good argument to achieve collaborative of goals arguers are expected to observe rules or polite conversation. To trust each other and express their argument position clearly and honestly. Focus on attacking the content of an argument than personality of opponent. But arguer focus on attacking the personality of an opponent than content of an argument against a person. For example, if you want to look at the argument, this is illogical act jechuudha. Atima fakkeenyaaf viidiyoo kana daawwachaa viidiyoo kana barataadhamoo barsiisaa qopheessu jettee kan ilaaltu taate viidiyoo kana kan qopheessu jiru barataadha jettee. Kanaafuu wantoonni inni as keessatti fayyadamu wantoota sirriin taate jettee kan dubbattu taate let us start from within ourselves. Matuma keenyarraa yoo kaasne wanta akkasiisan jechuudha. Waa'ee personality nama sanii jala deddeemu jechuudha. Wanta dhiyaate san caalaa wanta ati infer godhuu jirtu, waan ati hubachuu jirtu, waan namni sun dhiyeessu jiru caalaa personality nama sanii jala deddeemu. Against person kan jennu jechuudha. Mee isaan kun immoo bikka gurguddoo sadii qoodamanii itakki occur the when arguer discredit the argument attacking the personality of his opponent jechuun nama faallaa isaa jiru tokko jechuun. Faallaa isaa jiru tokko maal gochuu jechuudha personaalitii nama sanii attaach godhuu jechuudha. Isaan kun yeroo hunda yaada dhiyeessitoota lamaa jira jechuudha. Against humanity yookaan against personii kana keessatti maaltu jira? Yaadota namoota lamaa jira yookaan yaada san nama dhiyeessan lamaa jira. Isaan kun immoo bakka gurguddoo meeqa qoodamanii sadii qoodamanii jechuudha. Isaan uumaan kun deemanii inni jalqaba ad hominem abusiifidha. Inni lammaffaan ad hominem circumstantialidha. Inni sadaffaan immoo tuukii yookaan yuutuu kan jennu sanidha jechuudha. Mee faalaasiin kun akkamitti akka isaan qoodaman ilaallu. Faalaasii of ad hominem abusiifs kan inni jennu committed when arguing rejected argument by verbally abusing the personality of his opponent rather than the content of his opponent. Kana jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko yoo nifi yaada tokko dhiyeesse yaada namni sin dhiyeesse caalaa eenyummaa nama sanirratti distortu godhu yookaan eenyummaa nama sanii kushaasheessu eenyummaa nama sanii fudhatama dhabsiisu jechuudha. Eenyummaa nama sanii jechuudha. Amma asitti waan ilaaluu qabdu eenyummaa nama sanii fudhatama dhabsiisudha. Second person reject the first person argument by verbally abusing the first person. Namni tokko yaada kan dhiyeessote namni lammaffaa maal godha? Nama san directly verbally jechuun jechootaan arrabsuudhaan nama jalqaba yaada dhiyeesse san fudhatama dhabsiise jechuudha. Amma fakkeenyaaf namni lama yoonii fi yaada tokko dhiyeessu jiran namni tokko jalqaba yoo yaada dhiyeesse namni lammaffaa dhufee
yaada nama lama jalqabaasan rijektu godhuudhaaf eenyummaa nama jalqabaasan arrabse eenyummaa gaafa nama san eenyummaa isaa fudhatama dhorkise argumentii namichi jalqabaa dhiyeesse sunis fudhatama dhorku jechuudha. Eenyummaa isaa irratti hundaa'uudhaan premises A is person of bad character. Laarragaan amma dhiyaachuu danda'u namni A jedhamu kun amala badaa qaba. Konkuluushiniin isaadha ammoo kanaafuu argumentiin eedhaa fudhatamuu hin qabu. Falmiin een dhiyeesse sun fudhatama argachuu hin qabu jee konkuluushinii gaafa dhiyeessu jechuudha. Premisiin isaadha ammoo maali? Eenyummaa nama saniiti jechuudha. Mee fakkeenyaan alaallu. In defending animal rights. Mr. Abebe argues that the government should legislate a minimum legal requirement to any individual or groups who want to farm animals. He argues that this is the first step in avoiding unnecessary pain on animals and protecting them from abuse. But we should not accept this argument because he is a divorced drunk person who is unable to protect even his own family. Asitti makka isin hubattan namni jalqabaa tokko maal jee Mr. Ababaa namni jedhamu kun mootummaan maal godhuu qabaa mirga bineeldotaadhaa kana erguudhaaf bineeldota kana akka isaan hin miidhamne eeguu yoo barbaade jalqaba minimum requirementii legal requirementii kana nama hundarratti maal godhuu qabaa appilaay godhuu qabaa yookaan seera baasuu qabaa hajii mootummaan seera baasuu qabaa jedhi Mr. Ababaa namni jedhamu kun. Waan kana dubbate jechuudha. Mootummaan mirga beeyladootaa eeguu barbaade wantoota xixiqqoo nama kamiyyuu irraa barbaadan seera baasuu qabaa. Kanaafuu namni kamiyyuu yeroo san bineeldota adamsuu yookaan miidhuu hin danda'u jee dubbate jechuudha. Mootummaan bineeldota kana eeguu yoo barbaade maal godhuu qabaa? Seera baasuu qabaa jee dubbate Mr. Ababaan. Namni biraa tokko immoo mee biyya abdiisaa jechuu dandeessanii maal jechuu eegalee isa duubaan dhufe waan inni namichi kun jiru waan takka hin dhageenya. Namichi kun. Ifuma isaatiif waan biraa haasoo dhiisiti ifiifu nama akka malee divorced drunk person'idha. Yookaan nama ifiifu haadha mana isaatii wajjin waliikee kanaafu nama maatii isaatu protect godhuu dadhabeetu waa'ee bineeldotaa dubbataa ijee eenyummaa namicha kanaa daayireektilii eenyummaa namicha kanaa arrabsee gaafa waan namnichi jalqabaa dubbate san fudhatama dhorku jechuudha. Against humanity keessa abusive. Ad hominem abusive ka jennu san arrabsu jechuudha. Inni itti aanu immoo fallacy of ad hominem circumstantial jechuudha. Lammaffaan against humanity persons keessaa circumstantialidha. Committed when arguer discredit the argument of his opponent by alluding the argument with certain circumstances that affect his opponent. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Directly nama san hin arrabsu garuu. Wantoota namni san harka jiru akkaataa nama san haala uffannaa ta'uu danda'a. Haala jireenya isaadhaa ta'uu danda'a. Waan tokko tokko ilaalee sarkamistaansii namni sun keessa jiru haala situeeshinii namni sun keessa jiru dhaabbatee eenyummaa nama sanirra caalaa sarkamistaansii isaadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf asitti ka jalqabaa kanarratti maal jenne about regarding to identity. But this is regarding to circumstances regarding the conditions that one can live in. Kanaafu. Namni tokko fudhatama gaafa argumentii tokko dhiyeesse namni itti aanu immoo dhufee yaa'u jalqabumaa akka jenne nama lamaaf keessaa qaba waan jenneef namni itti aanu immoo dhufee maal godhaa sarkamisteensii namni sun keessa jiru san affee maal godhaa diskireediit godhee fudhatama yaadaa fi amala fudhatama namaa jalqabaa san guutumattuu fudhatama dhorku jechuudha. Easy to recognize because it always takes this form. Of course, Mr. X argues this way. Just look at the circumstance that affect him. Kana jechuun maal jechuudha? Mr. X namichi jedhamu kun waan akkanaa dhiyeessee miyyaa waa'een dhufe. Namichi waa'ee jedhamu kun dhufe. Mr. X waan akkanaa jeeme. Garuu mee waanuma inni haaluma inni keessa jiru ilaala. Mee akkaataa uffatnaa isaa ilaala faajee gaafa dubbatan jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee waan biraa tokko afuudhaan asitti. Efa egzaambilii tokko jira. Haayile Sillaasee the first of Ethiopian argued that in the League of Nations that member of state should give hand to Ethiopian to expel the fascist Italy from the country. But the member states should not listen to the king. Haayile Sillaasee argued in this way because he wanted to resume his power once the Italian expelled from. Amma circumstance conditioning namni sun keessa jiruun isin hin jeegaa jalqabumaa. League of Nations bara 1920 meeqa bara 1935 hanga 1941 dha
Italian gaf Ethiopia wa yana wiertu Haile Selassie na Angus Agaddis bara 1929 ni anga furtami tokko kan furtami lama techuda Angus Agaddis si di metu rechu garam isi garam bi British gudane mal jechi dake League of Nations in Ethiopia gargarte Italian Ethiopia ke hisaba su qabdi yedi argumenti deis gero namni bira isa bodandu fe mal jechu igale memberin League of Nations in tasaisa dagawun qabani Mali vyojetana Haile Selassie wanka na kandubate biyesati fukame yosontani gafa Italian Ethiopia ka isa holgurate bate ango isa jelqabasan debiu fi kanafu anti Haile Selassie injokun League of Nations dagawu hin qabani conclusion injiro sin mali wanta Haile Selassie injo League of Nations dagawu hin qabani premise injiro mali da Haile Selassie wanka na kandubate sababa ango debiu berbade fi male dugan ak Italian ak Ethiopia ka isa batu wan berbade fi miti yed di commit the fallacy of circumstantiality kana busenechu asit manta ne nyutu fallacy fide Haile Selassie sontane nama yada Haile Selassie ndisisen falli sujuru sani yechu asit ga akumo botani ya fakenya reality de miti kanina nje wane ndu bachu juru why reality sontane de example that provided on your handout yechu da inni tiyanu mo argument against humanity gaysa tokyo onkan you two fallacy de chuda the second argument attempt to make the first appear to be hypocritical or arguing in bad faith this fallacy has a following form how dare you argue that I should stop doing x why do you amma ti kenafu wan tokko te difu wan gotu tokko gafa ati disi amma fakenya lam tokko so sijara tutu nama sijaratu tu juru tokkon disi ojetten namni sijaratu tu juru sun ankana disu ndandu mali fi ojetti ati titifu sijaratu tamma fakenya fasin malje namni dukkop sati tokko doktora nakana je look doctor you cannot advise me to quit smoke cigarette because you yourself is a smoker amma malje ni doktorichi ati sijara yo disti male fayan argattu janna maru kop sati tokkon namni dukkop sati koni mo doktora malje ti fala sitti fida ati tetifu nama sijara arsu akame sijara di sinanjita namne ati nugusu jurtu kunu sijara di tetifu ni arsi takame tindi sa kanafu ati sijara di sinanjitu ke konsol di media sijara di su conclusion ni ndu dege mali I can't stop smoking cigarette yechura because the one who advise the patient as himself is smoker akate akai smokerite dukupsatan kunni beka doctor ichi kadi smokerite dukupsatan ni beka wante jechichi namichi jensun sirimiti yefurata chu dukupsatichi kun kanafu isana kanakun YouTube falasi yijaman inni shanafani mo accident yichuda inni shanafani mo falasi of relevancy ki sa inni shanafan accident kanjennun kun committed when general rule is applied to a specific case it was not intended to cover kanaychu mal yichuda sirri wali gala tokko wanti tikotti gafa gabufne wanto tadi kishotti gafa wansan kabar guruda fiali goni yechuda fakkenya freedom of speech is constitutionally guaranteed rights therefore mr john q radical should be not be arrested for his speech that inside riot last week mirgi dubachuda mirgi ade fiibsechuda kun mirga siran wqabati tayed this is general law Therefore Mr John X Radical should not be arrested for his speech. One Mr X John X dubate kun wa Mr John X dubachu satif qofa hidame ture. Kanafu hidamun namicha kana sirrimiti. Mirgi dubachu da wanjuru. Maybe ati wan intane tokko dubatte hidamu dandeison kan himatamu dandeis. Himanna sirrabte me baname kun maybe sira qabese taw danda qabese taw dabu danda garu namni tokko hidamu keesani wajin wal dufe dubbachu barbaade ati fakkenya fama waan nama kakaasu waan qabeenya nama akka ati balleessitu kan hanna nama irratti kakaasu tokko dubbatte hidamu dandeessa jechuudha hojiin gochi dubbii asii dubbatte sun nama kakaase kanaafu mirgi dubbachuudha mirgi yaadee fi ibsachuudha mirga seeraan taa'e jeneraal ruul kan jenneen sun kana jechuudha zero waan seeraan taa'e waan ta'eef namni sun hidamuun qabu waan fedhe dubbatus akka fedhe taasus namni sun hidamuun qabu jennee gaafa faalaasii humna jechuudha. There may be a exception for every and each
constitutional right exception jir exception is lingeru blindly diste wanta dubata misan qofa ma bakenya fati mirgi yada fi bilisa lipsachuda seran mirga seran ta yette akafeti dubachu ndendenju garu akafeti dubatte sababati damte mirga seran ta in fayede mi mali fini damme yette gafati argument deju that is known as accident it is committed when general rule is applied to specific case yechuda initiano mo straw man jechun committed when argument is distort the opponent argument for the purpose of more easily attacking it atma kanechu maychuda straw man jechun boreisu yechuda wanami to kosidu de isen yada nami kesani boreisite yada boreisen ramo malgudu yechuda conclusion ibrabasu yechuda bakinya famasiti wantota sadijira main future of straw man fallacy kanjunun first second and third jemudan because namur sadijira there are always two individuals discussing about controversial issue wantota yada wal falmisisa yada wali falla namuta wali naso namala majira one the first arguer of the arguers present his views about the issue namni jelqabazu malgoda yada isasa nibsata akaya disaibsate argument deise buaychu the other the second arguer is critic namni lamafani mo malgoda yahadasan qeqeyechu de yahadasan qequ dafjira second lamafarati mo the second arguer does not rationally criticize the main argument of the opponent rather than misrepresent idea of original argument yechu kanafu inikun asiratimo rational limit yechuda yada namichi jilqabade yisen namni tokko yada san dise gafa difatu namni lemafadamo yada san qequ dafta namni yada san qequ ni lemafakunimo rational limit yechuda kan one san criticize good karakamini misrepresent kante one yada san borisa yechu jilqabe yada san borisa ergiyani sun bori bodemo ergiyani sun waldabe bodde namni sadaf lama fada kunimo dumaratti malgoda yada bore senira conclusion ibase yechuda me fakenye to kwalallo asiratti when fallacy of straw man occurs readers should keep in mind first the yechun am gafa straw man fallacy kunisin kunname sin malgodu qabdani original argument in sumalakati lalu qabdani yechuda second mo they should look what gone wrong mal to kado gorati sin sirqaje lalu qabdani me fakenye kanalallo example Mr. Barai believes that ethnic federalism has just destroyed the country kanakofaje mafakenya Mr. Barai namni jewkun malje Mr. Barai believes that ethnic federalism has just destroyed the country kanakofaje Mr. Barai namni jewkun namni jelqabakun ethnic federalismin sabaratun daikun biyediga jeddubati yechu enyu Barai kanaboda namni birato ko mal jeddufe ega kastadega egetni federalismin bijedigeyet kanafu inde kon geographical federalismi dan bakabu qab kanajechuni moja galalama ya dahi khajal qabasani boreisechula wan ethnic federalismin bijediga bijetakadiga destroy bijetak destroy godaji ebede balai gadubet nemni lamafamo mal godi ya dahana boreisa kanafu ethnic federalismi ega bije boreise wan tetechu dechu demto geographical federalism idan bakabu qabechu barbaddeti hanafu garu monuti wana tiyetu hana tasam fudannu geographical federalism mal gode jira tanatura biyeta nadige gafa geographical federalism was kind of state structural during the dergenda monarchical regime which surpassed the right of rational nationality of people of Ethiopia kanechuni mo de gafa dergiti fi gafa motuma gonfo ayles laseda biyetena kisit imirge sabab sablo mota fi moto Ethiopia la heddu surprise guratu ye kanafu wanne tiyetisun srimiti ye yadene micha san gutuma gututti fudata madoruki yechuda kanafu askeshiti na monta la majira namni jilqaba yada san de yifata namni yada kan irge de yifati boda namni tiyanu sunimmo yada kan ratti qeqa kasudaf ta yada kan ratti qeqa kasudaf yada jilqaba ka isan boreisa yechuda jilqaba irge yada san boreisimmo yada bore kanarra malgoda conclusion yonkan imata sanunka murmisan conclude goda yechuda astro mane yechuna kasi missing is a point premises of an argument support a conclusion which is different by vaguely related correct one conclusion ivi
argumenti ni sadaa wal dhabe jechuudha amma as kana. Jechuun yaanni boruu hin jiru, yaanni nama arrabsu hin jiru akka kaanidha jechuudha. Garuu wal dhabe. If one suspects that fallacy is committed, he or she should identify correct conclusion. The conclusion that premise logically imply jechuudha. Waan ragaan deeggaru tokko dhumarratti wanti ragaan jedhuuf ilaala. Amma conclusionitu ragarra adda jechuudha ilaalatti. Directly conclusioniin ati dhiyeessitu sun dhumarratti dhiyeeffamu sun missing point yoo jiraate premisii sibiilo conclusionii wal dhabe jechuudha. Conclusioniitu bifa sirriidhaan premisii sirraa hin beeyne jechuudha. Akkasitti hubattanii. Arguing is ignorant of logical implication. Arguing is ignorant of logical implication of his or her own premises and draws conclusions that misses the point entirely. Wanta ragaadhaan deeggareeti wanta ragaan hin haasoo inni waan biraa dubbata jechuudha laala. Ragaadhaan deeggaraa ragaan sirri deeggaruu jira. Garuu immoo dhumarratti yaanni inni waliin goolabuu himni goolabuudhu sun maal jechuudhaa yaanni ijoon achi keessa jiru sun. It is not directly related with the premises. Let us see the examples. The world is in the process of globalizing more than ever. The world economy is becoming more and more interacted. Multinational companies and super international institutions are taking power from local companies and the national government. The livelihood of people is randomly affected by action and the decision made by other side of the planet. This process benefits only the rich nation at the expense of poor. What should be done? The answer is obvious. Poor nation should be detached themselves from the process. Amma keessa maal je? Missing is a point. Conclusion in himni goola baasun hima ragaadhaa wajjin waa waliin qabanne jechuudha. Addunyaan tun baay'ee kana harka kana duraa caalaa baay'ee walitti dhiyaachaa jirti. Ikoonoomiin addunyaatis baay'ee guddachaa jira. Baay'ee walitti hidhamaa jira. Maltii naashinaal kaampaanii kan jennuun kun isaanis maal ta'anii jiranii? Hedduu bakka guddaa fudhatanii jiranii. Kanaafuu aangoon kun mootummaa yookaan bulchitoota lookaalirraayis guutumatti fudhatanii jiranii. Jiruun fi jireenyi uummataatis irra baay'een isaaniidha uummata biyya alaatiin affeektii ta'uu jira. Kanaafuu furmaanni jiru maali? Uummanni biyyoota miskiina yookaan biyyoota hiyyeeyyii keessa jiran kun hundi isaaniidha. Piroosesii kanarraa mataa isaaniidha addaaniif baasuu qabanii. Konkuluushiniidha jechuudha wanti dhuma. Kanaafuu poor nation should detach themselves from the process kan jiru kun this is a conclusion. For that matter, it's missing point jechuudha. Waan biraadhaa ta'uu danda'a. Garuu detach godhuu qofaaf ammaayis wantoonni biraa dhufuu danda'anii jechuudha. Kanaafuu isaan akkanaa kun missing is a point jennaan jechuudha. Crimes of the theft and robbery have been increasing at alarming rate lately. The conclusion is obvious. We must reinstate the death penalty immediately. Amma kana jechuun maal jechuudha? Yakki hannaatii fi yakki seeraan ala roobarii nama godhuun kana jechuun gaangista jechuun saamichaa fi hanni yakki saamichaa fi hannaa baay'ee dabalaa jira. Kanaafuu wanti nuti godhuu qabnu adabbii du'aa dafnee implaay godhuu qabna. Missing is a point. Sababii roobarii fi tiftii namaatiif qofaaf adabbiin du'aa maal godhuun qabdu applaay ta'uu qabdu jechuudha. Missing is a point kan jennuun piriimisii konkuluushiniin tokko gaafa. Directly premise irraa follow hin ta'in jechuudha. When the conclusion missed the premises jechuudha. Isaan kan akkasiin naa qabatanii. The last in the end fallacy of relevance is red herring jedha. Argued divert the attention of the reader, changing the original subject totally different issue. Kana jechuun immoo directly wanta jalqaba dubbatamaa ture sanirraa. Daayivartu goota jechuun sammuu namaa tana. Daayivartu goota kan jennu reedii riingii fi istiroomaaniin akkasiin jalaa waliin fakkaanne egaa. Reedii riingii jechuun istiroomaanii jechuun jalqaba maaliidha? Yaada booreessite jechuudha. Yaada tokko egaa booreessite yaada booreerraa maal goota konkuluushinii baasta. Garuu asirratti immoo nama waan sansi dhageeffatu jiru yookaan nama waan tokko dubbisu jiru tokko attention isaa daayivartu goota jechuudha. Arguing ignores the main topic and shift the attention of his audience to other totally different issue. Draws conclusion from changed issue. Amma kana jechuun maal jechuudha?
yaada jalqaba himamaatu isaanirra attention isaaniidha ni divert godha. Ega divert godha isaanii booda ammoo conclusion inni irraa waan san conclude godhu maalirra dhaabbateeti waan wanti jiru sanirra dhaabbateeti waan divertite sanirra dhaabbateeti conclusion san baasaa jechuudha. Mee fakkeenya tokko alaallu asitti akkeenya asitti arguu dandeessa amma fakkeenyaaf. Asitti wanti kun inni kan leenjifamuuf kan itti himame ishee kan adamsa nyaachuudha. Ishee kanarraa garuu jidduutti maaltu dhufe isheen kun dhufte jechuudha. Asitti innis karsariidhaan agaraa jirtan kun zeen kana booda murteen inni murteessu maalidha? Garana deemudha jechuudha. Fakkeenya biraa tokko jira. Environmentalist are continually harping about the dangerous nuclear power. Unfortunately, electricity is dangerous no matter where it comes from. Every year, hundreds of people are electrocuted by accident, since most of those accidents are caused by carelessness. They could be avoided if people would just exercise greater caution. Ammasitti waan hubachuu qabdan warri environmentalistiidhaan kan warri environmentalist jechuun yoo kunuunsa naannoo irratti biyyoota kunuunsa naannoodha jechuudha. Isaan kun yeroo baay'ee waan isaan haasawan waa'ee niwukilaar boombii kana haasawani. Niwukilaar boombiin gaafa tokko ni fixaan nootenya sana balleessa jenii haasawani. Dhala namaa kana balleessa jenii haasawan. Garuu barga jechuudhaan. Elektiriisitiinis baay'ee hammaachaa jira. Kanaafuu elektiriisitiinis eessa akka dhufe hin beeknu garuu bara baraan jechuun yeroo bara hundumaa'u namoota dhibbaan lakkaa'amaniitu balaa elektiriikii kanaan dhumaa jiran. Kanaafuu most of accidents are caused by carelessness. Isaan kun immoo kan dhufaniif carelessness yookaan danta dhabummaa yookaan carelessness irraa they could be avoided if people would just exercise greater caution. If eeggannoo guddaa godhan isaan kun immoo maal godhuu danda'anii dhabamuu yookaan xiqqaachuu danda'anii. Asitti waan hubachuu dandeessan gabaabumattu environmentalisti waan isaan as waa'ee nuclear power'iiti. Garuummoo asitti maaltu daayivartite waa'ee elektiriisitiitti dhufe jechuudha. Elektiriisitii boodaan dhufe immoo konkuluuziniin maaltu dhufe? Kanaafuu if eeggannoo yoo jiraate balaan elektiriisitiidhaan dhufu kun ni dhaadhii xiqqaa ta'aa jeeti. Reedi hiriingiin kanaafuu daayivartiidha jechuudha. It's about diverting. There is good deal of talk those days about the need to eliminate pesticide from our fruits and the vegetables. But many of those foods are essential to our health. Carrots are excellent source of vitamin A. Barsol is rich in iron. And oranges are grapefruit have lots of vitamin. Asitti waan hubachuu dandeenye qabdan wanti asitti dubbatamu jiru waa'ee pesticide akkamitti pesticide kuduraa fi muduraalee keenya irraa rimuuf goonaadha. Garuu immoo jidduudhaan maaltu dhufe isaan kun immoo qaama keenyaaf baay'ee asii keessa immoo maaltu dhufe kaarotiin waa'ee vaayitaaminiidha waa'ee giraappiriyootiidha dhufe jechuudha. Kanaafu asitti waan dubbatamaa ture jalqaba waan dubbatamaa ture waa'ee feestisaayidiiti jechuudha. Kanaafu reediiriin jechuun wal dhabsiisu jechuudha. Nama tokko akka waan dubbisaa galee saayikoosaadhaa daayivartu godhu jechuudha. Isaan kun reediiriin jenna. Waan hojii tuftaniif hanga amma waan dhageeffataniif baay'ee galatooma. Viidiyoo kana waan daawwattaniif irra deebiinis ni jira baay'ee galatooma. Hojii jiraachuu keessanitti agarsiistanii laayik gochaa akkasumatti illee immoo sabiskiraayib godhaa ammallee itti fufaanis ni jira. Keeltiyuubiin isin gargaaruudhaaf kan kee kutatee keedha. Kanaafuu isin hundumti keessanuu waliif sheer godhuudhaan ol biraa jiraannuun dhaamsa kiyyee yeroo hundaati. Yeroo gabaabaa keessatti chaaptarii kanaan kan wal qabate qorumsa chaaptarii kanaan wal qabate qabadheetiin isinii dhiyaadha. Hangasittuu nagaa annaa turaan isiniin jedhu.